ተነሺ ተነሺ፣ እንደዚህ አይደረግም። አሰላሙ አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱ። አንዳንድ ደላላዎች በጣም ታሳዝናላችሁ። በተለይ ደግሞ ሴቶች ደላላዎች ምን አይነት ጨካኝ ናችሁ? እቺ ልጅ አሁን ያለችው ዱባይ ሀገር ነው። ታማ እየተሰቃየች በበሽታ ትኬት ወደ ከሀገር ቤት ራሱ ትኬት ተቆርጦ ካልተላከልሽ አልሸኝሽም። ቅድም ለመጣሽ መጣች፣ አጋጣሚ በሽተኛ ሆነች፣ ታመመች። እንዲህ ተሰቃይታ እስከምትሞት ድረስ እየተጠበቀች ቤት ውስጥ የት እንዳለ Na dhukkubaa jettee jedhanii, so yeroo dhukkubu kanatti dallaala sun qarshii hin qabu jettee jettee ilaala. Dallaalota, dallaalaa jechuun yookiin immoo nama tokko erga biyyarraa fidanii hanga yeroo bakka hundatti wajjiniin ta'udha. Birrii hin qabu mucayyaan asitti du'uu qabdi. Gaafa isheen duute yoo qarshii kana hunda ixifii isheedha kan baasu jechuudha. Isheetu fide waan ta'eef. Asheen harka fuunee hordoftoota kabajamtoota chaanal YouTube kan jalatti argamtan jirra jirtu, bakka jirtanitti nagaan Waaqayyo isiniif haa baay'atu jecha. Har'a dhaamsaa wayii isiniif dhaama. Innis maalidha? Gaafa biyyarraa dhuftan namoota simbiloo ijoolluma akkanumaanii tanarraan hin dhufina, hin deemina. Warreen deemtan deemtanii, warreen ganaa deemuudhaaf yaada qabaattan yookiin immoo biyya biraatii galtanii biyya biraa deemuu barbaaddan. Namoonni akkanaa kuni maal godhuu qabdu? Biiroon hin jira. Biiroo deemtanii karaa biirootiin deemaa. Isaan kan si galchu kun ilaala, dallaan akkaatti namatti taphatti. Gaafa si dhukkubeellee maal taatee, eessatti dhukkubeetti sin gaafattu jechuudha. Maal faayidaa qaba? Biyya ormaatii firaachi hin qabdu, namaachi hin qabdu. Mucayyoon tun asitti duute hunduun. Kanaafiyyuu odoo gara biiroo ta'ee warri biiroo sun dirqama isaanii hin galchuu, hin akkamsiisu. Tun namni dhuunfaa garuu asitti birrii hin qabu jettee mucayyoo tana kan akkuma argaa jirtan baay'ee takka nama gaddisiisa dhugaa dubbachuuf. Nama hunda osoo hin taane immoo biiroo hunda osoo hin taane namoota akkanaa tuni bakka bakkatti akkamsiisu. Amma ijoollee biirumaayyuu ta'eetu dallaalumayyuu ta'ee akkamsiisu hin jiru. Namoonni tokko tokko immoo namni mataa qafoo, namni mataa sammuun isaanii xiqqoo ishee sirrii hin taane akkanatti namummaa ofiituyyuu kan hin beekne jechuudha. Nama ta'eeyyuu of hin beeku beektanii namni akkanaa. Mucayyoo tun akkatti yaaddiidhaan deemti. Inni ishee homaatti fakkaachuu didee bira dabartee deemti jechuudha. Ilaala. Kanaafiyyuu maal jechuu barbaadetanii, biiroos gaafa jedhanii waanuma salphaa isinitti fakkaata. Intalli kun amma akkanatti gadooddee akkanatti buuchee bira dabartee deemte. Hakimii tokko galchine na galchinaan isin galchuu jettee diddee miidiyuma irratti baastee jirre. Amma ijoolleen kanuma biiroo keessa jirutu mucayyoo tana kaase namatti ergee sagalee ta'aa fi akkanatti rakkataa jirti jedheen. Ishiin baqa namaan irree ofii ishiitti dhabde, namaanillee na gargaara, anillee itti dabaleen galchaa osoo jette namni birrii xiqqoo xiqqoo hin dhabu, inuma gargaaru. Tun immoo gin beektanii ani hin beeku, garuu waanuma hundaafiyyuu namoota akkanaa kanatti Waaqayyo nama hin qabini. Dallaalonni yeroo ammaa kanatti hundumti isheetuyyuu attuudha. Qarshii qofaa namni nama ta'ee akka nama ta'eeyyuu dagatteetii jirti. Kanaafiyyuu warreen gara dallaalaatirraan dhuftan karaa warra biirootirraan yoo ta'e, karaa seer qabeessa yoo ta'e alatti malee gara biirootirraan dhuftanii rakkattan kinu rakkinni kana fakkaata. Kanaaf ijoolleen keenya sirriitti of eeggannoo godhaa. Ijoolleen haaraa amma dhuftullee dhugaa dubbachuuf dallaalan achii qarshii nyaatee qarshii kuma meeqatama kaffaltee asitti yoo dhufte hojii hin jiru. Isaan booda rakkinni gara rakkinaatti seenti. Baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuuf. Dubartii bichaa osoo hin taane dhiirris illee sanuma. Birrii achii biyyaa birrii 400,000, 500,000 kaffalchiise asitti ganaa dhufee immoo maatii nu ergisiisa. Maatiin 200,000 300,000 ergisiisii viizaadhaan hojjetatta. Viizaadhaan birrii achitti nyaatame malee asitti dhufee qarshii kaffalchisa. Alaala sammuu. Wayyoo an biyya dhugaa dubbachuuf dallaalotaa cubbuun ijoollee irratti hojjetanii siruma har'a itti fakkaata malee immoo boru waan isaan nyaatanii miti. Har'a garuu itti fakkaata. Har'a garuu qarshii kana itti fayyadamu. Boru garuu maal akka ta'an hin beekan. Guyyaa takka keessatti dhabuu jechuudha. Qabeenya hunda. Garuu immoo har'aaf homaa itti fakkaatu. Hanga jiraatan hin beekani. Hanga lafa tanarra jiraannu hin beeknu garuu gidiraan keenya gidiraa miti. Dallaalonni asii walumaa galatti leebaa attuudha. Hundi ishiituyyuu. Kanaafuyyuu maal jechuu barbaadetanii biiroos gaafa jedhanii waanuma salphaa isinitti fakkaata. Intalli kun amma akkanatti gadooddee akkanatti buuchee bira dabartee deemte. Hakimii tokko hin galchine na galcheenaan isin galchuu jettee didde. Miidiyuma irratti baastee jirre amma ijoolleen kanuma biiroo keessa jirutu mucayyoo tana kaase namatti ergee sagalee ta'aa fi akkanatti rakkataa jirti jedheen ishiin baqa namaan irree ofii ishiitti dhabde namaan illee na gargaara anillee itti dabaleen galchaa osoo jette namni birrii xiqqoo xiqqoo hin dhabu inuma gargaaru. Kun tun immoo gin beektanii ani hin beeku garuu waanuma hundaafiyyuu namoota akkanaa kanatti waaqayyo nama hin qabini. Dallaalonni yeroo ammaa kanatti hundumti ishiituyyuu attuudha. Qarshii qofaa namni nama ta'ee akka nama ta'eeyyuu dagatteetii jirti. Kanaafiyyuu warreen gara dallaalaatirraan dhuftan karaa warra biirootirraan yoo ta'e karaa seer qabeessa yoo ta'e alatti malee gara biirootirraan dhuftanii rakkattan kinu rakkinni kana fakkaata. Kanaaf ijoolleen keenya sirriitti of eeggannoo godhaa. Ijoolleen haaraa amma dhuftullee dhugaa dubbachuuf dallaalan achii qarshii nyaatee qarshii kuma meeqatama kaffaltee asitti yoo dhufte hojii hin jiru. Isaan booda rakkinni gara rakkinaatti seente. Baay'ee ulfaataadha dhugaa dubbachuuf. Dubartii bichaa osoo hin taane dhiirris sanuma. Birrii achii biyyaa birrii 400,000 500,000 kaffalchiise asitti ganaa dhufee immoo maatii nu ergisiise. Maatiin 200,000 300,000 ergisiisee viizaadhaan hojjetatta. Viizaadhaan birrii achitti nyaatame malee asitti dhufee qarshii kaffalchisa. Alaala sammuu. Wayyoo an biyya dhugaa dubbachuuf dallaalotaa cubbuun ijoollee irratti hojjetanii siruma har'a itti fakkaata malee immoo boru waan isaan nyaatanii miti. Har'a garuu itti fakkaata. Har'a garuu qarshii kana itti fayyadamu. Boru garuu maal akka ta'an hin beekan. Guyyaa takka keessatti dhabuu jechuudha. Qabeenya hunda. Garuu immoo har'aaf homaa itti fakkaatu. Hanga jiraatan hin beekani. Hanga lafa tanarra jiraannu hin beeknu garuu gidiraan keenya gidiraa miti. Dallaalonni asii walumaa galatti leebaa attuudha. Hundi ishiituyyuu. Har'a eenyumaayyuu amantee itti dhufu eenyumaayyuu amantee amma mucayyoon takka maal taate madaama ishiin garuu malee assaqayyaate yeroo assaqayyaatu kan hin baddi. Yeroo baddu kana birrii xiqqoo harkatti qabattee ji'a 2 3 harkatti qabattee badde yeroo baddu kana achuma keessa kan teessu jedhan mana ijaasa niitiin birrii mucayyoo saniirraa fuutee naa liqeechii akkanatti siifan deebisaa jettee fudhattee badde. Baddee mucayyoo sun fuufii fi rakkatteetti achi dhaqxe rakkina irratti. Ilaalaa nama keenya ilaala. Hojii isaanii hojii nama keenya akkatti bakka. Waan hundaaf iyyuu Waaqayyoo hunduma keenyaaf lubbuudhaan nuuf haa kennu. Sammuutti yaadnu nuuf haa kennu. Egaa viidiyoon kiyya gurraa kanuma fakkaataa, like, subscribe gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Turtii gaarii qabaadha. Hanga walitti deebinutti nagaan naa tura.